Rakkise wallahi. Ana namaa miti, tiisiin illee na jaalata. Namaa mi jechuun tiisis. Guys, hundi keessa tap screen, tap screen, tap screen, tap screen, tap screen. Haala biroo adabbii tokkoffaa shaaworii gala. Adabbii tokkoffaa shaaworii galta. You are miskin. Wallahi. Adabbii tokkoffaa shaaworii gala. Adabbii lammaffaa. Adabbii lammaffaa lafarra gangalatta. I am sorry. Ati doktorii keenya waggaa 27 nu baratte. Anatu tarkata akkasee mana kee dhufe, dhiifamaa jetta. Gangalataa lafarra. Kai lafa. Yoo simoo yoo asli. Maal namoota? Qabdaa namoota miskiina. Tap tap godhaa jaran. Waan inni naan jedhe argitanii. Tap tap godhaa, tap tap maaluun moona. Dhagayaa jiran. Masmaachiin xixnoo. Abdiin kun nu amshir hini moona. Umusha. Garuu ati yoomuma rabbiin sirraa guuta wallaa umusha. Reeditti share godhadhuutiin jedhaa jirtu ijoolleenti. Tripledha. Tapha kana haa mo'adhu bakka. Yoo garaa isin nyaatte adabu. Guys, winii shanan kana irraa balleessaa, seenaa galmeessaa. Winii shaniiti tana fudhatuuf deema biraas. Guys, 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 guys. Please naa 20 eenyu naa kenna ree? 20, 20 naa kenna. Seenaan dalaydanii. Hangizee ijoollee family wajjin taphatu kana warra namoosisu seenaa qaba na biratti. Every time tasa arginaan Adabbii fi of qopheessi doctor. Tripledha bira. Guys, sadii bannaa taate. Double naa bante, galatoome. Double naa bante, galatoome. Omati koo darba amma triple kanatti waan guddaa isin Sadiin godha. Baay'ata sana. Firan qabduu naan jedhee natti dhaadate osoo namooyin dura adabbii naaf qopheesse dhugaa. Sadiin, sadiin haa nu citte, sadiin. Dafika. Ara sadiini. Sadiin namni keessaa qabda. Miskiina wallaahi, ijoolleen kiyya xabba shaniiru bakka. Na saalfachiiftanii jirtu. Sumayya, thank you wallahi. Adabbii tokkoffaa firoo. Eshi. Adabbii tokkoffaa. Sadiin baay'ate jara. Bishaan qabbanaayaa fidi. Hayilaandii guutuu dhugi osoo hin fe'an. Dhugi fixi. Kai lafa. Kolfiti. Fira Doktor, obsaa, obsaa. Mee of. Inet. Please namoosisa gisee inni jiru hin jirre kan. Namoosisa adabbii osomaa hin mooyamin dura adabbii naa qopheesse dhugaa. Muzayii. Galatoomaa walla. Adabbiin fudhatu. Adabbii fudhataa jirta doctor. Adabbiin fudhatu kai si moonanu. Eenyu naa kennee? Ummu Sinaan ነው cinnashin wusha maali nadhoon akkana afaan baddo jette wasak maal gootaa miila doktoraa laaltati shanaafattuu qudra Ummu Sinaan dhufeen jette baktii jaarsaa rafiftee asii adeemtee miila dhiiraa laaltu wasak na aldiinik. Jaartiin namaa maal gootii miila doktoraa laaltu? Galatoomaa wallaahi. Maal gootaa laaltame Ummu Sinaan? Wasak osoo jaarsi kee si argee amma jiraachisa boru waan keessan si jala Dhiira jiru qabaachuu kiyya na argiteere ilmoo, thank you wallah. Kanaafan jaartiin namaa warri jaartii qabdan nan hordofinaa, yoo na hordoftan commentii naan barreessinaa, an dhalaa single qofti na hordoftu hin barbaadu. Jaarsa qabata taanan commentiin barreessin diqlish. Ummu Sinaan. Doktore, jaartii teetillee walirratti adabamtaa beeki immoo. Jaartiin tiyya ati biraa baanaan Sumaalee leencan garafaa turte. Wallaahi. Wallaahi. Eenyu isii moosin? Sumaalee leencan moo jettee hin jedhaatu sodaattee jalaa baana. Wow, maashaallah, bareeda maarree. Jaartii doktoraati kaa. Sodaattee deemtee beektu. Isii kennuu qabdu. Isin jaartii doktoraati kaa. Ati kee jaarsi kee waan doktoraan ta'eef nama leenca sii kennuu qabdu. Uummata kiyya miira keessa gangalchini, dhiisi. Dhiisi, doktor. Ani yoo ati leenca takkitti, leenca miti, makiina deemtuu argatte, cufee dhufee leenca lama sii kenna. Ilimu. Harka akkana godhu. Wallaahi jedhime. Mee nama si jala jiru san hunda keessaa makiinaa diimtuu yoo argatte leenca sii kenna, wallaahi. Hin qabdu bar fira. Irraa baatee dhuftee leencanaa kennitaa? Irraa ba'ee dhufee leenca sii kenna. Please, takkitti mataan makiinaa diimtuu jetteemi, hayyee. Makiinaa diimtuu. Nama 966 irratti waadaa galte beeki. Wallaahi erga jette 960 maali? beeki. 500,000 as jira, anaayyuu ijoolleen kiyyaa nama 500,000 as jala jira. Walitti nama 2000. Deemu. Hayyee. Maali? Baay'ina namaa nutti lakkoofti. Akka waan Please, makiinaa diimtuu naa kenna leenca. Please. Akka waan doktora caalaa hordoftoota baay'ee qabdu, nama 300, nama 500,000 as jira, obboleettiin. Abiyyi Joon Hayyee. taate malee Oromoo keessa namni akka kiyya hordoftoota qabu hin jiru. Doktora kaan waggaa 21 Leenca irraa naa fuudhaa hadaraa. Leenca Hin jiru dhufee kaa, kenna nama diimtuu si kennu hin jiru. Qabi kaa, geemii maa qabuu dideen sodaatte? Laala qabe. Sorry ko, how are you? Fira hin qabdu bar. Fira hin qabdu ati. Fira hin qabdu, taappii gora. Bannaataa nama 800tu nama 400,000 caala, kumni keessan fayyaa hin qabu, in ani waan hin jaalanne dhiisaa ka amala kiyya hin beektan. Nama 500,000 ta'ii namni 800 tap taapii 500 yoo galchisu hin dabbaru. Mooraalii keessaniifuu gaarii miti, as jirtanii yoo na jibbitan ta'e isin illee kaa tap tap Dara godhaa. Makiinaa diimtuu naa kenna warri qabdan. Wallaahi leenca jedhe, leenca irraa naa fuudhaa hadaraa. Game. Amma namni 800 Asli 1000 si bira tap tap. mul'ataara? 200,000 jirta, homaan jettu alhamdulillah jedhe, tap tapii. Waan tap tapii hin qabda. Waan leencaa miskiina ijoolleen bira jira hundi isiinuu akkuma keeti. Na leenca miti, maa makiinaa diimtuu argattee si dhufee leenca kenna jette, rakkoo. Makiinaa diimtuu. Makiinaa diimtuu argannaan leenca sii kenne. Hin jiru ka akka ati leenca argattu namni fedhu hin jiru. Naa kenna please. Tanuma irra jalaa na baasa, naa kenna. Hin beekaan, hordoftoota kee beekama. Baay'ee. Wanti dhuguma bira hin qabu sana, namni makiinaa diimtuu naa kennu hin jiru dhugum. Wayyoo. Bomboliinoo naa kenna. Bomboliinoo, guys. Akka leenca. Bomboliinoo. Akka leenca argadhu feetanii? Hin fedhan. Hin jiru. Hin jiru. Hin qabdu. Hin qabdu. Enee miskiin. Please, harkaa naa fuudhaa leenca. Amma irraa ba'ee naa kenna dhuguma asli yoo makiinaa diimtuu naa Leenca kenne. sirraa guuruu. Aishaa hin soda. Mee makiina diimtuu kenni hin kennaami. Naa kenna warri qabdan, leenca irraa naa Amma fuudhaa please. Taayishaa fa'aa leenca irraa fuudhaa makiina diimtuu si kenne. Miskiin. Yaa Taayishaa. Lakki, uummata miira keessan galchinilee. Isaa isin lachuu kaarroo qabdanii jedha aboo tokko qinxirii jedhanii wayii, astaghfirullah. Ante jaarte obboleessaa wajjin jirra, commentiin barreessin, maqaa kee waamuun saalfadha. Namni qabdan hin jirtanii naan kennitanii? Asli irraa leenca fudhachuu barbaada har'a, bakka naa kennaa. Hin jiru. Argattee? Hin argattee bada? Maal argadha? Hin ta'u, hin ta'u, kaayisa. Ka riqichoo hin ta'u. Maaliif wanta akkasiin jedhamu hin jiru asli. Riqichoo hin ta'u, riqichoo xilaata kiyya hin ta'u ka riqichoo. Nama biraa. La la, hin jedhamu. Nama hin biraa. jedhamu akkas. Ka riqichoo hin ta'u, Asli riqichoo dhiisi jenna. kaa. Hai. Ka biraa, ka biraa, ka riqichoo hin ta'u. Hin ta'u ka riqichoo. La maal hoo? Hin ta'u. Riqichoo, ka riqichoo hin Hara ta'u. dhiisaa, namni tokko koottaa bira naa ta'a please. Ka biraa, ka Leenca biraa. akkaan argadhu feetanii har'a mana Hin ta'u. kiyya haa iyyu. Asli hin ta'a kan abbaa fedheetu ni ta'a. Kii nama TikTok argadhu. Wallollee waliin oonne harri waggaa 15 moo akka nama waliin mararsu dhabne akka ta'a jira. Qaamni sadaffallee jidduu keenya Please seena. Naa kenna namni keessaa. Nama biraa, nama biraa. Akkaan fira hin qabne beektaa akkas jettaatu. Isaan qabnu baay'ee. Please naan kenni Amma doktora keessaa namni qabdan. walola qabnu sii kenne malee haati leenca argattu siin kenne. Share godhaafi abbaa barbaadanitti share godhaafi. Riqichoo malee namni kennuu hin jiru. Share naa godhaa. Anaaf riqichoo irra waggaa 10 eega walolle. Daa kutaa tokkoffaa keessa barannu walolle ijoollee safaraa. Karaa jabaa. Jaalallee xiyya takka irratti jaalallee isaa irratti walolle an xalayaa jaalalaa barreessee fi jennaan. Barsiisatti na himate, barumsarraa na ari'a. Kutaa tokkoffaa semestiratti. Gaafadha, commentii jalatti dhaqaati dhugumaa jedhaani. Namni biraan jiru. Hin qabdu. Hin ta'u kunillee, maqaan isaa mul'atu kunis hin ta'u. Hin ta'u kunis ka bira. Kunillee hin ta'u. Nama bira. Ka namaan hin beekne hin ta'u. Hin ta'u kunillee. Kunillee hin ta'u. Faayoon baasii halkan. Hin ta'u. Kanallee hin ta'u. Hin ta'u. Nama maqaan beekne hin ta'u kunillee. Hin ta'u. Hin ta'u. Hin ta'u. Duuba eenyu naa kennu? Faayoon si kenne. Faayoon. Kun jala deemtee badee jettee. Networkiin qabata. Har'a garuu deemtuudhaaf itti gad. Networkiin si qabaa namar. Ani dhaqee kennaa fi maammee koo karaa jabaata. Networkiin si qabaa namar. Networkiin qabe miskiina. Networkiin qabe isaan waadaa goon. Networkiin qabe bar. Jawaala bitaaf bakka jawaala bitaaf leenci maal godhaaf? $350 saniin jawaala bituufi jawaala bitaaf guyyaan akka rakkisaa ture. Eh? Riqichoo maammi eenyuun ka warri amma kennitaniif lama? Eh? Leenca kennuu moo jawaala bitee kennuuf hadiyyaa? Riqichoo fi mucaa nama makiinaa kennee sun koottaa isin lama commentii barreessaa. Ajara jirtanii riqichoo mucaa nama makiinaa inni namni nama kenneef mam kan jedhu tokko mam. Leenci rakkoo miti, leenci rakka ma jawaala bituufi akkasirri bashannantu. Jawaala. Ani godha jennaan dhiisidha naaf maa jaartii xiyyaafuu $1,700 biteef. Jawaala bituuf moo leenca kennuuf uummata nama 1700 kana akka halkanii guyyaa dhuftee fataa jettu. Silkii bitee kennuuf moo leenca kennuuf maal feetan? Riqichootti share godha ijoollee amma makiinaa kenniteef lamaan as yeroo jiraatan. Mobaayilii bituuf moo akka isaa hidhamee waan fuullaa bira teettu leenca kennuuf? Hoolaa bar namni kenne kun leenca kenniif. $300 wayii sanitti dabalee mobaayilii yoo biteef wayii kun hammama baati. Leenca maa kennaa kan kennuu hin danda'u beeytaniisi. Leenca sadii afuriin kennaaf amma. Akka astasaasabiin keessan dhibbaadha wallaahi. Halo. Telefoona too'e naa kennani koottu naa kenne amma asli. Waadaa jette naa guuti. Okay. Leenca sii kennu moo telefoona noo kenne sii bitu? Filadhu. Leenca sii kennuu sii wayya moo telefoona sii kennuu sii wayya? Filadhu, lamaan keessaa tokko sii kennu. Wallahi. Telefoona jette moo leenca jette sa lamaan keessaa telefoona nu dhiiraa biti bakka iftaan nu jala. Dhagaye, dhagaye. Ijoollee makiinaa sii kennite lamaan jechuun riqicha fi mi'uun kan yoo comment yaraa dubbisi, yoo jedhe leenca hojii jedhan leenca sii kenna, yoo jedhe mobaayilii sii bita, mobaayilii sii bita. Nama 1,100 keessaa jara lamaatu si jaalata birri kee. Comment yaraa. Yoo feete leenca, yoo feete mobaayilii. Ayyee, mee isin lamaan na barreessa. Maal mobaayilii irraan fudhadha, boru bichaa soola iftaan ni gala bakkee hojiiti. Leenca amma na haa kennu moo telefoona na haa bitu? Telefoona naa bite immoo iftaan alatuuli live dhufa, mana isa dhaqa, mana beekaa, mana isaatitti itti dhaqa. Mana beekaa maaliif? Deema, isin lamaan naa barreessa. Mee amma riqicha silkii anatu si erga, amma si haa kennu jedhe. Ayyee, bakka gile live irraa bahe sii kenna. Okay. Ani amma naa kenna, siliitti deebita. Ani irraa bahu edaa rafa waan ta'eef. Leenca takkitti yeroo nama 700,000 kan ta'e haami deemi, wallahi sii kenna. Wallahi sii kenna. In deebi'ama, maa rakkoo qabare? Asli haadha dhiira fixuuti kan kaabbachiisni har'uma argadhu. Sii kenna wallahi. Hin dhaartu wallahi. La la la. Ciao. Doktor, dhiisita. Sii kenna. Guest keessa kenniifi. Ee, guest keessa kennaaf, kun jaarsillee guest keessa kenniif jedhe. Kuno guest keessatti booda sii kenna mana reedisitti. Abbaan manallee guest keessa kenniif naan jedha, sareen as jala taa'e. Guest keessa kenniifi. Ati hoo hin duute ati. Osoo ati lubbuun jirtu alleenca kennaa feete kennituuf ijaartii teeti saree. Namichattii saree kana qabrii 5,000 qopheesse, amma gaafa inni du'e hin yaadda'inaa Oromoo. Reedii jettanii. Reedii kenna jettanii hin yaadda'inaa, kuma birriin 5,000 achi jirti. Doolaaba keessa. Yoo inni du'e asitti biyya kanatti 5,000 bitama qabrii. Saree kana. Guest keessa kennee jedha. Hin kennitu miti reedha. Mee bannaatti makiinaa deemtuu naa kenni reedii. Hiriyyaadha bara naawwati Oromoo se'a. Nama 700,000 kanatti maqaa natti godhi, mee makiinaa deemtuu mana kana keessa oofi. Waa baasuun jaalattu bar sareen tun. Jireenya fi irratti guyyaa takkitti leenca naa kennitee beekti. Birrii kana TikTok irraa guurti, YouTube irraa guurti. Bakka kana geessiti. Alatti nus kaaffee wayii nama dhaffeertu, diimina nama dhaffeertu, maaliin jettu, gift namaa kennu. Qolleessa geessita. Mee makiinaa deemtuu naa kennu. Wallahi. Ready King jedhaa barreessaa as jalatti. Makiinaa deemtuu. Ready King jedhaa barreessaa hundi keessan. Dawwaa ka. Ready King jedhaa barreessaa, makiinaa deemtuu naa kennu. Makiinaa Ready King jedhaa barreessaa. Hin dhageenyaa comment isaa. Ready King jedhaa hundi keessan, namni 800,000. Kadhattu yeroon kun eenyuun mi'eessa dhaqe tokko kadhattu kanaan jedhu. Eenyu aggaaroo itti naatu allibdaat block godha jedhe dhabe. Anchi shallee lij comment kee argee ture na jalatan. Hundi keessan Ready King jedhaa barreessaa. Hundi keessan. Hundi keessan. Hundi keessan. Bannaati walitti dabalee jaartii teetii leenca kennaa rabbi jedhi na tattari. Leenca xiqqoon hanqatti. Dafi kaa reedii shaa bannaat. Dafi kaa. Walitti dabalee leenca kennaa fi booda guest keessa irratti bannaat. Dafi kaa. Hundi keessan Ready King jedhaa barreessaa. Hundi keessan namni 900,000 Ready King jedhaa barreessaa, mucaan qorraadha, dafee miira keessan galu. Laa ilaaha. Gurbaan kan irratti qorre dafee miira keessan galu, Ready King jedhaa barreessaa. Antee nama 2,000tu Ready King jedhaa jira. Amma makiinaa diimtuu naa kan ready rabbi jedhi, dhugaan siin jedhaa rabannaati. Dadabbareera. Mustafaa, Mustafaa jedha. Inni minaa gabbayi Mustafaa. Makiinaa diimtuu naa kenni, laa ilaaha illallah. Ready King jedhaa barreessaa hundi keessan. Sinaan baqqataa maal na saalfachiisa boo baqqataa. Hiriyaa akkana argitanii, hiriyaa mujrim. Ready Queen jira tokko. Wallaahi makiina diimtuu naan kennin dhuguu. Wallaa galatoom reedii kiyya. Baguma naan saalfachiisin mangistii kiyya. Thank you very much. Hiriyyaa qulqulluu. You are wallahi king. Argitanii? Namni kun amma ragaa baatan jechuudha. Warri yookaan reedii kana jettanii shalleetanii king በቃ እሱ king ነው። ጠይቀህ አትጣም። ለዛ ነው amma inni እኮ gaafattee irraan dhabdu waan barbaadde. Kootuu dubrummaan irraa balleessi yoo jetteen, na fuudhi yoo jetteen, na suuraan hojii ka'e yoo jetteen, beela'e yoo jetteen, dheebotte yoo jetteen, daara yoo jetteen, leenca yoo jetteen, makiinaa yoo jetteen, waan barbaadde yoo gaafatte reedii irraan dhabdu. Namni reedii gaafatee irraa dhabe yoo jiraate addunyaa kanatti haadha faaxee qofa, because she is old woman. Akka itti fakkaatti. Akka rahmata goraaf jedhee dhaqee akka ofii ta'ee dhiisa. That is true. That is true. Kaasii namoota neetworkii hin qabdu hiyyeettiin tun. Hiyyeetti neetworkiin afaan qabsiin. Neetworkiin irraa afaan qabee. Laa ilaaha illa. Yoo nana araasaa jirti neetworkiin akkatti waxxaree qabee. Argitanii? My beautiful Na araasaa jirti neetworkii qabee. Red, this is don't talk too much. Friend, how are you? Hundi keessan namni 2000 kun Freedom mucaa reeditti aanu follow naa godha. Freedom follow naa godha. Shamarran obboleetti reddiiti bar reddi maal gaafadhe irraa dhabaanin. Adabbii tokkoffaa harafaa ta'e. Namni 2000 kun Freedom follow naa godha, akkaawuntiin isaa haarawa. Arafaa ta'e. Maaliif qabsiisaa jirta koddaa seenaatiin rabbii kee namicha rabbiin cha'u jedhee rabbiin gasi deebisee burcuqqoo daa'imaatti si deebise. Freedom follow godhaa hundi keessa. Adabbiin fudhattu kaatee rafa sare. Yoom na mooyatte? Yoom na mooyatte? Qabdi. Hundi keessan taappii naa godha. Namni 2000 kun Irra hojjedha, kaayyoo yeroo keessaa sadi bahuu qaba. Kaayyoo keessan keessaa godha. bahuu qaba waan ta'eef irra hojjedha hundi keessaniyyuu. Yeroo sadi. Silkii keessa yeroo sadi qubaan akkana godha. Takka, lama, sadi. Takka, lama, sadi. Sammuura taa'an alaala. Hundi keessa yeroo sadi silkii keessa qubaan tuqa ta'a. Bakka. Yeroo sadi namni 2000 kun silkii keessa yeroo sadi qofaan qubaan tuqa. Eessa jiran argitani? Yeroo sadi hundi wal bira tuqne wallaahi. Ila takka, lama, sadi. Argitani? Uummanni mana kan keetti qalbii diigee qalbii jalaa yaa'e moo maali kun? A'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim. Maali balaan buute inshaallah. Tapha beellamaati. No, yeroo sadi qofa silkii harkaan tuqa uummanni kiyya araada dhayida. Takka, lama, sadi kan booda callisee taa'eera. Bakka amma ta'a laala. Ta'a laala amma. የሰለጠኑ ህዝብ ማለት Habibi kiyya na dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu urgataaf taphina urgataaf taphina qaxxaamuu dhibne barri darbee jira ishii. Deemi bay sare kabajaan siin ta'u kabbainarra. Taaf taphina dheennu qaxxaamuu beekta gadi firan qabnu. Gudiidha. Haati firootu taaftaa himaan leencana adamdee biraa dhufaa. Uff, sirraa fudhattee eessaa kennita hin kennitu wallaan beeka. Wallaahi kenna. Namni leenca kiyya liqimsee haga ammaa taa'utti jiru leenca haadha firoo kenna. Wallaahi kenna. Ati bar singilii Leenca waan kiyya taate. liqimsee. Leenca kiyya liqimsitee haga addaa taa'artu lafee kokkee dhatte natti ta'ee achi naa taara sii dagadhisee taa leenca kiyya. Ati falfattuudha reedi nama kadhannaan makiina. Ati dhiyoo kana makiina diimtuu si gadhee sirraa dhabe. Alii Suufiyaan. Osoo madaan leencaa na jiru leenca na kadhatta bar madaan leencaa na jiru makiina diimtuu naa kenyetta leenca na dhooggattee sanuu wallaahi billaa jedhee kakatee kana booda osoo waa gafeete wallaahi billaa jettee si dhaman. Asiin durallee makiina diimtuu lama wallaahi billaa jettee si adabee na dhooggatte. Dheengaddallee wallaahi billaa itallaa sii kenna leenca jettee na dhooggatte. David irratti makiinaa diimtuu siin kennin eeree 14,000 lama ta'e abar David irratti lama ta'an jenne. Laa wallaa waadaa lama nyaatteerta waadaa lama namni nyaate ana biratti. Elemoo ko deemni jedhin booda gaasti irratti kenna gaasti mana reedii gisee dabal. Qooda kennaafi. Haadha Faaxee faa salphisaa achitti. Deemii rafi jedhiin koomentii godhiif. Freedom hundi keessaan mucaa ta'u bira jiru kana follow naa godha. Freedomiin follow naa godha. Mindinoo kana echa beena minno mindinoo kana echa beena. Kai adabbii fudhu firaan qabdu ati. Qaata jibbamte. Waalaikum salaam. Kai lafa. Namni 400 osoo tap gootan 73 qofa dhufa guys. Asii Kai lafa. adabbii kee. Adabbii tokkoffaa. Atuyyuu tap tap mana geessa 500 argatte. Bar dhibba abaaroon sabuu jedhaniitiin bar 500 sirra buusan. Ani osoo hagana doktora ta'eetiin jedhe hin beektami namni meeqa akka support na godhu. Ayyee baguma rabbiin doktora sin godhin harka kee ol qabi. Doktora kiyya jetta. Dhiifama. Ana namni illee rabbi illee na jibbee jira jetta yeroo 10. Kai lafa. Riqicha booda kennaa dhugaa. Kai jedhi. Qixaati sadaffaa asif inshallah rabbiin namni yoo na jibbe dantaa isaati rabbi maa na jibba rabbi na jala Lammaffaa jira. Akkamitti rabbi illee namni na jibbee jira. Dhadhaadhaa dhufeena. Dhadhaa Oromoo kana guddaa yaanne kai Afrikaan daansii danna. Sadaffaa ani harree doktoraati yaa lafa gangalan. Yalla sin dhiisu wallah si jeesuu barbaadan akka ati duutu barbaada. Kai lafa. Yaa Rabbi ati fira kee naa buusi yaa Rabbi nama taarika kana. Eenyudha qabdaa fidee fi namaaf rabbillee si jibbe kai. Biyyattii mana kana akka nama qabu irra ergatu sarmatu ati nama waggaa 27 bara gisee ergatu salphachuu fi barbaadu ati gaafa salphina barbaadu na bira dhufta. Kai. Lakki afaan sin alba'in. Afaan nan albaane kai dandeettii qabu sitti agarsiifataara. ችሎታችን ነው ይሄ። ተነሺ። Kaanaa akkana yala kana teettee na arrabsitu wallaahi. Adabbii afuraffaa mataan dhaabadhu. Mataan haa dhaabatu ayya warra koomentiitti jedhe mataan dhaabadhu. Allahu akbar. Wayne wayyoo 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 wayne moogo. Best of three wayyan. Haadha ammaa fixattee deemte. Ema dheeraa moogo haguu nyaatamne wallahi. Hey, best of three. Gillee maasii kennuu dhabde. Best of three. Naannoo tiyya gaafa hambii rakkatellee rakkatin gaafa hamba dukkanooftellee sitti hin dukkanaa'in dhugaa. Deemi naannoo rakkatu bakka ta'eeti. Ameerikaa jirti. Wallaahi naannoo rakkattu akka tiyyaatii miti wallaahi goota akka tiyyaa wallaahi abiibii kiyya. Mee amma kana si ammoo achiiti. Wallaahi anumaa bakka hin jiraa miti jireenyi kun harkaa xash na jette yaa naannoo tiyya maal abbaa kiyyaa sii ta'a. Warreen isinitti hime san godhaa. Warreen isinitti hime san. Silkii keessan yeroo sadi qofa qumaan tuqa. Kan naannaa meeti tap tapii qofa. Kan naannaa Follow naa godhaa. Argitanii tap tapii keessan leenca xiqqaa tuqa. Yeroo sadi silkii keessan namni qumaan tuqe. Harkaan lama sadi. Akka inni dhaga'ame wallahi akka narra caffaru isaati akka narra caffaru isaati akka inni dhaga'ame. Hundumtuu qoya namitti ajuuzaa kana isinirraa nuti godhame. She is old woman maafi kuwees. Old woman. Old woman dimxiin maal jedhama Ingiliffaan? Ready sagalee jechuun maal jechuudha? Afaan Ingiliffaan na barreessa. She old woman is not good. Not good. Yeroo sadi nu burjaajessa waan ta'eef. Yeroo sadi si keessa sound. She sound old woman not good. Gurra kennaaf gaarii miti. Yeroo sadi hin tuqne kan 500,000 kun yeroo sadi silkii gadi hin tuqne. Sound amma irraa bara. Haanuu reeffitti rabbi Ameerikaa naa fidu. Yoo ansi galabbate oh my God jaartii jaarta kee jira si'atee naanu. Inshallah I come to America if you I come to America I am jaarta kee jalaa si'ata. Inshallah. Saree wayyoo an jaarta kee jalaa si'ata. Naanuu gaaf rabbi Ameerikaa na fide yoo an jaarsa isii jalaan baafatin. Naanuu mirga shamarranii hagana dabarsitee namaan kennitu, mirga shamarraniititti hagana waan dabarsitu. Inshallah. Qabsooftu mirga shamarranii. I go to America. Habibi, come to America, don't worry, naanuu jechuudha. Naani. Koo. You wanted to see me. Ani maal akka ta'e gaafa Ameerikaa dhufe si garsiisa, jaarsa kee jalaatti jette. Oh my God, yoo sin godhachiisi. Fungaa wayii. Bada bishaan na jalaa dhume, gubadhe. Bishaan naa fida. Gaafa hundi keessan. Warreen surprise ajaa'ibaati bar, surprise Adabbii ajaa'iba. tokkoffaa. Surprise argitanii. Adabbii tokkoffaa. Dheeree hin jiru wallah. Dhaggeeffadhu, maal lamoo attaami saree wayii. Adabbii tokkoffaa. English read jedhaa jirti ijoolleen. Kaatana namamtu. Ati lafa duwwaatti caffartee nyaatamtee bar, durattuu lafa duwwaatti hin caffarin, kilaashii malee, wanna takka malee lafa duwwaatti hin caffarin. Taphni kan kee ammoo speed challenge hin qabu kun. Ush. Hin barbaadu, hin barbaadu. Nu akkanuma nama wanne speed challenge hin barbaadu. Hin barbaadu. 2200 jira, maal godhe speed challenge irra. Kanuma. Yaa Rabbii kiyya, ati hin dandeetta. Yaa Rabbii kiyya, ati hin dandeetta. Yaa Rabbii kiyya, waaqa dukkana tana. Ani speed challenge namni hin barbaadu. Ijoolleen xiyya goonota. Haala baatee adabbii tokkoffaa. Qamisii kana irraa Rabbi godhattee, shurraabii tight godhattee, style warra moodeelistoota kan agarsiiftu. የግል የመንግስት am haadha faatee aroogitti Oromoo jedhaa deemta mana keessa. Ingiliffaa. Adabbii lammaffaa. Adabbii sadaffaa, ani harreedha jedhee lafarra gangalatta. Adabbii afuraffaa, haanuu arrabsitee mucoon gootee biloo goota ofirraa naani naanu. Yalla. Hin gaatu lama. Ana hin arrabsa. Hin arrabsa. Isin arrabsa. Surree godhu. Surree godhu. Hin qaanfata, inshallah, inshallah, rabbi si qaanfachiisuudha ta'a. Eh? Hin qaanfatta sin jedha, inshallah. Hin qaanfatu. Maaliif qaanfatu? Gootota meeqa as jira, reefuu double nu nyaatte malee. Gootota lama sadi. Double kamaan bidoon speed challenge bar. Speed challenge keessa Kennanii bar. Baabura millikkana. Taadaa baaburri Minilik laakkayame bar, baaburri Minilik laakkayame bar, waan laakkayamne moo laakkayame bar. Bakka amma gootitti xiyya ka'e fudhu kaa adabbii. Ati adabbii adabduu. Amma best of sadii jedhee amma tanarra biyyeessa nyaachisa. Kanaafuu ati Biyyi ati nama naafasi. Guys, tap godha. Guys, salphanneerra guys, bannaataa. Leenca koo, leenca koo. Hidhatanii eegalan kun achi. Oh my God, oh my God, wal gargaara. Namuma hidhatee kennu jibba wallahi anichi. Guys, timing now, timing. Hamoonu bannaadha guys. Guys. Qabsoon qabsoo miti akkam, qabsoon qabsoo miti akkam, qabsoon qabsoo miti akkam. Inuma qabsaa'e akka jedhu. Nutti qabsaa'e, nutti qabsaa'e. Wallaahi isin namni nutti qabsaa'e. Amma Inni lafa badeeyyu qabxiin kiyya, wallaahi qabxiin kiyya lafa badeeyyu, wallaahi naannoo koo. Yaa kabajamaa koo kan akkaannatti qaaliidha. Maal abbaa kiyya siif haa ta'u. Kabajamaa kee kaakaanetti qaalii hidhate maal godha, ifaa dhaamsee ittiin kun kan ifaa dhaamsee tap tap godhuu barate hidhatee kenna. Kabajamaa kee dhiiraa miti kan hidhatee kenna. Fiigi kenni. Wallaahi billaahi inni dhiira wallaahi. Mataa mataan dhaabadhu jedhi. Angiiltara hidhatee kenna sun jaaladhu, abbaa fedhe maal ta'a. Anatti gara baqee sira deeme jedhi. Amma. Taa'i, wallaahi asli rabbi aliizatti kakadhe amantee harka kennattaa, taa'i wallaahi billaahi taa'i. Fixateera bakka 2000 san qaba. Mini bayaa mataa. Silkii guys yeroo sadi tap tap godha ammas. Tap tap godha. Ee miskiina wallaahi. Amma moonee adabuu qabna guys. Seerota. Jedhi maa dhafaa ta'e allamaa. Dhafaa ta'e allamuu barbaada jedhi. Adabbii tokkoffaa. Wallaahi. Yeroo amma mo'uu qabna, rabbii jedha, amma mo'uu qabna, bannaa tachi wal naa gargaara. Hundi keessan mee silkii keessan namni 55,000. Naannoo koo maal abbaa kiyya wallaahi billaahi jecha siif hin qabu kabajamtu tokko. Hin boottii bar miskiititti. Yeroo sadi silkii keessan qubaan tuqa yeroo sadi. Amma moonee likkii. Akkana hafuura sitti kutuun kan kee Rabbii fi Oromoon Rabbiif namni illee na jibbee jira jedhi kaati jette san hagana hafuura sitti kutuun kan kee. Hiratanii sii kennaa jiranii osoo si jaalatanii ima baasanii sii kennanii akka Oromoon si galateeffatu. Habiibi kiyya, speed challenge dhala mataa si dha'uu barbaada. Gifter kiyya, speed challenge dhala mataa si dha'uu barbaada. Double kanatti wallaa gargaaraa bannaa taachuu. Amma double kanatti wallaa gargaaraa, guys. Guys, double kanatti wal gargaaraa, guys. Ka hidhatee achi kennu san faarfachiisuu qaba. Bombolino. Bombolino amma eebbanni achi guutan, guys, bombolino. Guys, guutan. Laa ilaaha illallah, wal gargaaraa rabbii jedhaati. Xiyyaarri gilee malee kenname. Qoya, obsa obsa, double irratti bira tarraanu. Hin beeku. Miira keessa gale kan waan beekne wayiiti. Sa'aan kennan hin beeku. Doubleiidha silaa 10,000 hin baase. Fayyaalaan wayii argatte kun giftara messengeraati, guys, amma double no. Atti firu giftara Oromooti miti, kun giftara messengeraati. Giftara messengeraa, giftara Oromootiif giftara messengeraa. Gargaara maali? Gargaara. Gargaara. Gargaara isaa kennu beeku sun. Guys, hundi keessan elemoo naa gargaara bannaa taachuu naa gargaara. Yaa goota koo, wallaahi goota goota jira miti goota. Mee rabbi gadi laali haa, achi nama meeqatu jira? Laali mee, ila laali mee, laali nama meeqatu jira achi? Nama sadii jira achi. Homaa illee ta'u ida kenna zaahira. Sa'a kennu beeka, sa'a dhiisu beeka. Gifterri messengeraa bar biroo goota muddamaa osoo doubleiin hin dhufne kennu. Ya messenger gifter. Alfa. Wallaahi billahi, guyyaa takka haa inaan jedheen beeku. Rabbi nama akkasii, wallaahi billahi. Tolfataara. Eegi eegi, booda. Follow deebisiif. Wallaahi asli afaan amma jette kana afaan tun alba'e yoo ati hin jedhin. Hundi keessa wallaa gargaara bannaa taachu gifter messengeraa nurra bal'isa. Ba'alla ba'alla. Giftara Oromoo Kan Oromoo na gargaari. Gifter messengeraati. Guys, argitanii muddamaan biroo gootii osoo timingiin hin banamin sira 10,000 hin baasee ool. Allahu akbar. Hundi keessa wal gargaara amma hundi keessa. Ila wallaahi tapha kana si mooyannaan zaahira osoo namichi sun argu si ajjeesa. Si fannisa. Sare. Anka osoo Umar 30,000 si kennu si mo'adhe, abbaa fedhe kadhate jala si mo'achuu hin dadhabu. Tapha kana si mooyannaan doonti dhiifama. Kunis kan akka Umariiti. Kunis gootuma akka Umariiti. Hin beektame Umariin goota kan kee jechuudha. Goota kan kee. Abbaan osoo Umar makiinaa kana maal maal sitti kennaa jiru biyyee si nyaachifne. Mom! MM! Thank you. Guys, timing. Timing wanti jabaa fakkaata xiyyaara kenna. Arafaatee bira ta'e malee sun kun silaa ka profile kaatan osoo anaa kenne xiyyaara. Wanti jabaa fakkaata. Garuu min waa gaalloo giftara messengeraati. Guys, dhumarraa eega. Yaa Rabbi, namichi walla cafaan naqamuun. Nu akkuma haasawnu kanatti mooyanna wallaa gargaaraa hundi keessan. Hundi keessan giftarri messengeraa salphachuu qaba, baduu qaba mooyame. Please wal gargaara. Wal gargaara please namni. Rabbi jedha haadha baadhee kitti ajjeesu laala taraatan. Taraatan. Rabbi naa godhee si mooyannaa wallaahi sin dhiisu kakadheera. Kakadheera, Rabbi bichaa naa moosisu. Yaa Rabbi na sattaree malee giftara messengeraatiif giftara Oromootti walitti muddaana. Yaa Rabbi, giftara Oromoo salphisiin qaba. Guys, warri tap tapii kunoo namni 300, Rabbi jedhaati. Maa silkii tap tap hin goone? Namni 500,000 kun maa teettanii ijoollee laaltan na jala miidhamani. Amma kunoo yoo sa'aatii beekee amma waa darba. Amma waa darba, timing, guys. Rakkate wallahi, warri achi rakkate ka akka elemoo faati mogoleen luqqaate achi. Elemoo jegnaa no abbaati. Ilma jaarraa abbaa gadaati. Elemoon kun elemoo qilxuu ka dhugaatuu barsiise santu deebi'ee kana ka biraa beekan. Elemoo qilxuu diimaan kun. Eh? Eh? Naa sodaadhe bara seente, sodaadhe sodaadhe jettee hafuura hafuura, a'uuzu billah. Leesh sodaattanaan? Amma adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Best of three jettee adabamu. Best of three jettee adabamu. Tapha takka tofa. Tapha takka tofa. Takka tofa. Arafaatee dhageeffadhu. Dhagahi. Best of Best of three jettanti. Na dhagahi ishi na dhagahi. Mangistii tiyya na dhagahi. Best of three means tapha sadi mo'atanii taphatanii abbaan lama mooyate adaba. Ka takka mooyate hin adabamaa jechuudha. Ingiliffaan beektu maal rakkoon kee? You are not learning. Habibi, best of three jechuun tapha sadii yoo taphannee miti uummata anatti dogongore moo sitti dogongore? Best of three jechuun tapha sadi taphattee ka lama mooyate winner, ka takka mooyate mootu.